السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم نغانا جرتو بليانكو بغا نغانا بجراتن أكسما وروني أمنتا مسلمة هنتين أكم فيان كيسن ترو جرين مرفقات. الحمد لله رب العالمين. أنا برا بريدا دا سننجد أبوليانكو بغا نغانا بجراتن إني سننجد أكسما جولين من مدامي هي سجتن أكم مرفقاتي دلغان جرون. الحمد لله رب العالمين. أنا بربريد دور أسنين جرب بوليانتيا أكما إن شاء الله كاف رب جده من مدامي كيسال لقلو إن شاء الله ربي نقام بيثينا نواغل شو سنين جرب بوليانتيا بغنا بجراتن على كل شيء سنين جدا أبوليانتيا دي فما أنا دلولا شاو قامان أسرت أسبيدو بچوكي يافي ما أنا بدأستني كيا سبسكرايب ناقودو شيري ناقودو لايكي ناقودو ساعتي ناتبچيسو اسنين جدا أكسما دلولا شاو مال قبتي رفته مال هاسو رفته يو جتان وانتاتي يو جتان wanni an haasa'u dhufe obboleeyyantiya viidiyoodhaan isin agarsiisu dhufe namni wardaa biiftuu Ibraahim yookiin gololchaa namni wallaalee hin jiru. Jalqaba namni dubbii jajjabduu yookiin du'aayinaaf godhaa obboleeyyantiyaa jechaa ture gololchaadha yookiin gololchaa wud jechuudha. Mee viidiyoo takkaan daawwannee walitti deebina jechuudha. Obboleeyyantiya nu viidiyoon agarru maaliif asirra nu mul'iftaa jechuun keessan hin oolu. Namni hundinuu numa arga viidiyoo yaani mee namni tokko akka isin itti yaaddanii yookiin akka isin feetanitti wardaa jalqaba dubbii kana kan fide Ibraahimii fi biftuudha yookiin gololchaa wad jechuudha. Jalqaba biftuun Ibraahimin jaaladhe jettee miidiyaa irraa lallabuu turte. Eegisiin Ibraahimin jaaladhe isin jettee lallabuu turte. Ibraahim ka'ee qaamaan bira dhaqe. Egaa ka'ee qaamaan bira dhaqee biiftuun manattuu naa dhufe jettee kaatee algaa irratti kokkee qabachuu turte jechuudha. Kokkee qabdee algaa irratti ol darbuu turte. Sobeetiin jalaa bahee akkana ta'eetiin jalaa bahee jedhaa ture. Gizee jalqabaatiif jechaadha dubbiin nuyi. Akkasuma deemtee nama itti bittee isa tumsiisuu turte. Eega tumsiiftee fiddee manatti naa fidaattee mana naa deebisaattee manatti eega deebisanii manatti deebisaniitii ka'anii innis akkasuma isii qabatee namuma isii laafee ta'ee isii qabatee eegarraa qabatee gara wardaa fidanii biiftuu tumaa turte. Eega tumaa turte eega miidhaa turte booda deebitee namni jalqaba magaalaa sanaa keessatti siirii akka ol kakaatu akka beekamtii argattu godhe iyyuu intalattii tana.
Anis shamaraadha. Maaliif akkana jettaanii sillee jaalalti si qabuu ni dandeetti jechuun keessan irraa obboleeyyanti. Jaalalti sirriidha, nama kamuu nima qabdi. Ani jaalalti maaf isii qabdi hin jenne, jaalalti akka nama qabdu qabdi. Yoo nama qabdes yoo danda'ame amalaan deemanii irraa gabbifachuu taati malee giddiidhaan deemuun inuma hin jirre. Illaa bara kanatu wallaahi bara dhumaatiin si'a. Wallaahi rabbiin kenna nu haa laaffisu malee barri bara giddiiti. Wallaahi rabbi nu haa laaffisu, du'aa hima godhanna. Akkasii booda deeme dubbiin biiftuu waraansa geette. Eega biiftuun wardaan biiftuu waraante namni kun maaliif akkana jedha? Maaliif waan kana dalagee? Hinaaffaa irraayi ana balleessaa qabaa hin jenne barbaacha isiitiif mana dhaqee mana maraataa ture. Ani Baraayim maaf akkana ta'allee maaf akkanaallee ati gowwaa ati akkana jechuun hin barbaadu. Laa'innu yookiin inni ofii fedhee akkanan ta'u. Mucattii waan goote malee waan gooteet isiin bira galfatte qabdi malee Ibraahim haadha Bilaaliititti akkanan ta'u. Illaa namni wardaan maraatte Ibraahim irraa dubbiin tun qabamtee dhufte Ibraahim fuudhee mana fidee fi isiin baatee hin barbaadanne dubbii tana. Akkamittiin akkana dhosuu qalbii qaba osoo waa godhuu baattee intalattiin tun. Garuu rabbiin isii baase. Eega rabbiin isii baase akka inni of beeku, akka inni ilmaan ofii beeku, akka gootuun akka sammuu isaa taqaraatti deebituun sin jedha beektu. Biiftuu wanni akkanaa sirraallee hin eegamu. Jaartee Ibraahim eega taate eega nikaa wal godhattanii wanni akkanaallee sirraa hin eegamu. Waan goote rabbiin isaa fayyisu Ibraahimin irraa waan goote hiikirraa. Oromoo Yamanii keessa jirtan Ibraahimin dhaqaa quraanatti qaraasisaa ammallee. Biiftuun ammallee waan goote ilmaan isaa irraa fudhattee haadha manaa isaa gatee fiiguu jira. Akkanatti hin fiigu. Akkanaan ilmaan ofii dhiisee mana isii galuutti hin jiru. Akka silaa ijji isaa tuni akka biiftuu malee hin argine goote. Qalbiin isaa tuni akka biiftuu malee hin yaanne goote. Obboleeyyanti. Haadha Bilaali. Haadha ilmaan sadii siif qabdu. Akkamiin makiinaa dullatti jettee arrabsita. Nu aruusaan ta'e namaaf jettaan. Isiin nama aruusa taa'uu hin dandeenye. Isiin kalee gisee si dhuftu nama akkamiiti? Tajaajilatti makiinaa dullattiidha. Makiinaan dullattiin haara fudhachuu qabdi. Makiinaan dullatti ofirraa taa'uu qabdi. Makiinaan dullattiin ilmaan guddisuu qabdi. Si jalaan dullooftu biiftuun. Hin dulloomtu. Hin dulloomtu akkasumatteetti. Akkuma si jirtu kanatteetti. Ati osoo fayyaa qabaattee waan akkanaa naasoftu. Ati osoo aqlii qabaattee waan akkanaa hin naasoftu haadha ilmaan tanteeti. Haadha ilmaan keeti. Kalee isiin nama akkamiiti? Kalee makiinaa dullattiidha isiin. Muhadhoo makiinaa dullattii taate. Viidiyoo tiyya tana sheer godhaa biiftuuf Ibraahim bira naagaa. Sheer godhaatti. Itti sheer godhaa Ibraahim bira naagaa. Ibraahimiif biiftuu bira naagaa. Biiftuu illaa haga haadha Bilaal inuma hin bareedin. Inuma hin bareedin. Sadii mee'usu takka dhalte isiin geettote. Amma isiin geettu kun akka isiin dhuftu. Nuusa isiin dhuftati ammaan tanaayyuu. Bareedduu akkasi caaltuu argitu ati ilmaan sadii. Haati ilmaan sadii haadhallee sitti arti. Akkamittiin teettanii makiinaa dullatti nu aruusa taa'uu qabna. Nu aruusa godhattan kaa isinii goote aruusa wardaan bagaa isinii goote akka tokko. Wallaahi bagaa isinii goote na aarsitaniyyuu. Hin teettan kaam ofirraa
warda wannan siidhaam baafadhu jala baafadhu haamir qaamuun inni isa biraayyuu siquu hin danda'u takka manuma sana achi fiigaa achi deeba maaliif isiin qalbii isaa rateettee jirti akka qalbiin isaa isii malee hin laalle gootee jirti. Jaartii lammaffaa jaartii xiqqoo irraa hafuu hin danda'u jaartii xiqqoo kaminuun akkana jedha. Wardaan tagizee biyya waliin jirtan hamtus baddus waliin nyaattanii nama har'a ga'ee bara. Biiftuunoo biyya namaa keessatti dhufte biyya namaa keessatti si argite kamittiin akkana itti haadha bilaaleetiin rakkina waliin dabarsitanii bal'oo waliin dabarsitanii ataadha nama akkana jedhu haadha bilaaleetiin numa dogongortee yaa Ibraahim numaan dogongortee yaa Ibraahim biiftuun baree si'i rakkinarraa akka makiina aspaaltii irra fiigeet si'i jiruu si argite. Hin taati dubbiin tun dubbachuun namarraa. Wallaahi hin taati. Miskiina wallaa. Miskiina jedhe baabaan. Miskiina wallaa. Miskiina. Wayiif beettee akkanan taate tosuuf beettee waan akkana naasoftu. Allahu alam. Isin bira wayii jirraa akka isii waan kana sitti goote garuu. Hin beenu. Allahu alam yoo jenne wayyaadha malee. Akkasuma rabbi sinaa qajeelchu. Warri Yaman sanaa keessa jirta wardaa bira dhaabadha. Wardaan ilmaanii waliin akka rakkanne bira dhaabbadha. Mana kireessaa fi biratti. Shuggaa takka illee taatu kireessaa fi kibilii takka haalmaa ofii waliin jiraattu. Maal abbaa fide achi fiigee as fiigeetumaan deeba. Fagaachuun danda'uun nu isii bira. Hin danda'attanii yaaddanii. Waan godhatteerti isiin qalbii irratti. Hin danda'u. Yoo akkuma gooteen akka fiigee biraa fagaatullee gootee as deebifte. Namni abbaan ilmaanii guyyaa 7-15 miti. Wallaahi guyyaa 2 buluu hin danda'u ilmaan ofii bira. Abbaan ilmaanii jechuudha. Isiin yaada waan goote. Ubbira hiite deemi jedheeraani deemuu didee tiyyaallee boruu tanumaa jedheeni jibduun mudii gooti. Adaa illaa gaafa an biraankii godhee biiftuu akkanaan godhe jedheeti biraankii jedhee nutti as ba'uusan biraankii maali dubbiin wama dhumate wama walii himanii as bahanii biraankiidha nuun jedhan mari'atanii dubbii fixatanii biraankiidhaan nuun jedhan. Biraankiin hin jirtu. Ibraahim dhugaa rabbii akkanattiin silaallu yoo ati quraana nuuf qaraatee dubbattu waa'ee quraana an dhugaa rabbii namuma waa akkanaa hin talanneessisa. Adaa illaa dhiirtaan hundaa illee hin jenneeti. Maqama balleessi kaa Ibraahimiin. Ibraahimiitu maqaa isin balleessi yaa obboleeyyantii waa anaa miti. Mee wasirreessa yaa obboleeyyantii. Mee wasirreeffadha yaa obboleeyyantii. Wasirreeffachuutu irra wayyaadha wasirreeffadha. Waluma sirreessuutu irra wayyaadha wallaahi. Wallaahi rabbiin nu haa qajeelchu. Wallaahi rabbiin kaatimaa keenya nu haa tolchu. Namni kaatimaa qabu waa hundaan hin sodaata. Akkuma dhoqqee gannaa waan argetti bu'ee dhiitaa hin bahu. Rabbiin waa laaffisu inshaallah. Akkasii yaa obboleeyyantii waan kanarraa dubbachuu dhufe bal'eennaanis deebee dubbadda inshaallah. Ibraahim ani wanni takka keessaa siidhaamu wardaarraa gabbu'e.
wardaan sitti fuudhuu heddii situ gara hin taane ni cabse situ gara hin taane dalagee burra irraa buutaa dhiiftaa ilmaan isii keessatti ilmaan ofii guddifattu ati silaa waan si soorsanii gara ofii si waamaniirani ati jechuma taa'e deem yoo siin isaanii dhiqatte illee dhiqa yoo siin waan isin hojjisiin jette hojii illaa isis ajaju jira kanaaf jaartii tantee irraa gori haadha Bilaal irraa gori wardaa irraa gori ammoo ati wardaa miiti taanaan usuu yaman sanaa keessa gabbaatee uwwuu jettee Oromoon si baatu hin jirtu akkuma dheengaddaa kasi bira dhaabate sun illaa waan sin beekneef na fakkaate kasi bira dhaabate sun kan mana yaalaa irraa sitti dhufe sunu waan sin beekneef natti fakkaate filiima bareedaa hojjette filiima haadha manaa arrabsan filiima akkanaa simarratti hin dhageenye yaabboleessa kenna waan akkanaa kana rabbillee sirraan jaalatu haadha Bilaal haateettu haati Bilaal aslan ati maalirratti jaartii lammaffaa fuutaa iyyuu wanni ati jaartii lammaffaa fuutu silaa hin jirtu amantaan ta'e shari'aan afur nu fakkaatti afur shari'aan akkanumatti hin gabbaa usuutuun qooqa bultu taan irra fuudhatuun illee waliin qooqaa bultu jedhe shari'aan maaf shari'a jettanii maqaan balleessuu taatan shari'aa yoo haati manaa tante awwalaa uffattee quuftee yaani qabeenyi jaartii awwalaatii fi jaartii lammaffaa siigaa taanaan fuudhii jette isiillee jiraachisaa hin danda'a taanillee hin danda'a qabeenya isaanii garagaratti baasee hin danda'a jettee fuudhisiin jette malee shari'aan afur nuu feqatte shari'aan akkanuma gabbaa fuudha usutuu mana arabaa keessa shaffaaxattu isiniin jette abaayaa tokkocha irraan jijjiirre akkasii obboleeyyan tiyyaa dubbiin guddattee fardatti hin fe'anii takkitti ma dubbatan tana osoo namaa dhagahanii bareedaadha shari'aadha waa balleessani shari'aa miti ofii sammuu teessanitti himaa dura akkasii obboleeyyan tiyyaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu nagaam naaf jiraadha subscribe like share gochuu hin dagatinaa isinin jedhu